Gizee hunda Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka jiruu teenya nu tolchu, akka nu bareechu waan duniyaa keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala kadhanna. Namni shabaabaa akka Rabbiin duniyaa itti kennee, rizqii itti kennee, jaartii gaarii isaaf kenna, makiinaa bareedduu, mana bareedaa, jaartii gaarii kana feena. Laakiin yeroo tokkollee waan gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala dallansiisu dalaguu dhaabnee beeyna. Rabbi irraa waan gaarii ni kajeella, waan gaarii ni barbaanna. Laakiin waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala dallansiisu dhiisnee ni beeyna. Wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sirraa eegu waan ati barbaaddu san argachuudhaaf jijjiirama ati jijjiiramtee karaa duraan irra jirtu irraa deebitee karaa jaalala Rabbii seentu sirraa fedha. San booda karaa yookaan waan barbaadde san ka eegalte san haga xumuraa ni deemta. Wamaa tawfiiqii illaa billaah. Wanni gartee tawfiiqa argataniin Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Yoo jiruu duniyaa tee keessatti tawfiiqa barbaaddee gara Rabbii achi deebi'i. Waan Rabbi dallansiisu lakkisi. Yoo waan Rabbi dallansiisu hin lakkisne tawfiiqa Rabbi irraa hin eeggatin. Yoo waan Rabbi dallansiisu hin lakkisne Rabbi irraa waan gaarii hin kajeelin. Ati namoonni muslimaa gabrichi Rabbii nama biraatiin adda. Rabbi subhaanahu wa ta'ala gabrichi isaa wayita daangaa isaa cabsu ni hinaafa. Wayita haraam isaa seera Rabbi subhaanahu wa ta'ala seenee balleessu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni hinaafa. Warri gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala didee, Rabbi didee daangaa Rabbii keessaa achi bahe, karaa qaceelloo irraa achi bahe, isaan san fakkeenya hin godhatin. Warra Rabbi wallaale, warra Rabbiin dide, bulchiinsa Rabbii jalatti Rabbiif ajajamuu warra dide isaan fakkeenya hin godhatin. Li'annahu hadafni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sii fi isaan kana uumeef tokko. Laakiin ammoo isaan warra dide jechuu kaayyoo waan Rabbiin isaan uumeef san. Ati eega awwaattee ajaja Rabbiif awwaattee karaa kana seente imtihaana. Rabbiin alladhii khalaqa almawta walhayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jiruu fi du'a wanna Rabbiin uumeef jireenyi duniyaa kun jiraatee asitti duniyaa tana magaalaan dhaabbattee namuu bitatee adda galee karaa aakhiraadhatti adda galuu wanni dhufteef jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala liyabluwakum ayyukum ahsanu amalaa. Eenyuutu laal duniyaa tana keessatti karaa feete deemta, akka feete taata. Duniyaan tun magaalaadha jenna. Jiruun duniyaa tun magaalaadha. Suparmaarkeeta guddaa gartee namuu keessa seenee waan fedhe gurratu. Waan feete guurratta, waan feete dalayta, waan feete nyaatta, waan feete dhuyta. Laakiin hoggaa hulaa suparmaarkeetaa gabbahuu deemtu hisaaba ni kafalta. Jiruun duniyaa tun akkasi jenna. Akka feete karaa feete olii gad deemta. Laakiin hisaaba kafaluun see dirqama. Gaafatamuun kee dirqama jechuudha. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Assalaamu alaikum.